Ashamaa, akkam ooltan? Sagantaan BBC Afaan Oromoo Jimaata galgalaa eegale. Waraanni biyyattii bakkeewwan TPLF jalaa baasee akka turu kan murteessine bu'aa waaraa ilaalcha keessa galchuunii jedhan ministeera muummee Abiy. Gosti Koovid addunyaa addeesse Itoophiyaa seeneera. ያለፈውን አንድ ሳምንት። Torban darbe qofa adda baasnee gaafa laallu lakkoofsi namoota qabamanii dabaluu agarsiisa. Kanneen qorataman keessaa 3% qofa irratti ture koronaa vaayirasiin kan argame. Ajjeechaa Hacaaluun kan shakkamte Laamroot Kamaal bilisaan baate. Oromiyaa keessa malaammaltummaan hammaatu ibsame. Aangoonni mootummaa, hojjetaan mootummaa immoo adaraa aangoo officially itti kenname kana seeraan bahachuu tura jira malee malaammaluun yookiis hatuun isaanirra hin jiru jedhe. Itoophiyaan wawwaattus pirezidaant Baayiden biyyattii carraa daldalaa AGOA keessaa haqaniiru. Kaanis jiru, ammayyuu taanaa isiniif dhiyeessa. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad waraanni biyyattii bakkeewwan naannoo Amaaraa fi Tigraay TPLF jalaa baasee to'atee akka turu kan murteessine miiraan osoo hin taane bu'aa fi faayidaa keenya waaraa ta'an ilaalcha keessa galchuunii jedhan. Ministeerri muummee Abiy kana kan jedhan ibsa fuula Feesbuukii isaanii irratti galgala kana baasaniini. Baatii tokko dura yeroo finciltoonni Tigraay gara Finfinnee qajeelaa akka jiran ibsanitti, ministeerri muummee Abiy kaayyoon isaanii finciltoota naannolee lamaan keessaa baasu akka ta'e gaanfa Afrikaatti ergamaan addaa US Jeffrey Feltman himanii turan. Guyyaa Kamisa kaleessaa dubbii himaan mootummaa Dr. Laggasaa Tulluu ibsa kennaniin sababoota garaagaraatiin raayyaan gara naannoo Tigraay darbee akka hin seenne murtaa'uu himaniiru. Ameerikaan murtee kana akka fudhattu galgala kaleessaa ibsiteetti. Ministeera dhimma alaa Ameerikaatti biiroon Afrikaa gama Tiwiitaraa irratti akka ibsetti mootummaan haleellaa qilleensaa akka dhaabu gaafateera. Dabalataan waraanni Eertiraa Itoophiyaa keessa akka ba'an gaafachuun qaamoleen waraana keessa jiran marii akka eegalan gaafate. TPLF Dilbata darbe xalayaa UN'tti barreesseen humnoonni isaa Amaaraa fi Afaar keessa akka ba'an ajajuun kunis nagaa buusuuf karra banuuf akka ta'e ibseera. Itoophiyaan immoo mo'amaniiti malee nagaa buusuuf yaadanii miti jechuun himuun ishee ni yaadatama. Pireezidantiin Ameerikaa Joo Baayiden Itoophiyaa carraa daldalaa qaraxaarraa bilisaa fi AGOA jedhamurraa haqan. Murteen kun torban Sanbata boruurraa eegalee hojiirra oola. Torban muraasa darban walitti qabduu koree dhaabbii dhimma alaa US dabalatee miseensonni mana maree US tarkaanfii kana akka hin fudhanne wawwaataa turan. Mootummaan Itoophiyaas murteen kun dubartootaa fi shamarran waraana biyyattiin walitti hin dhufne akka miidhu ibseera. Ministeerri Indastirii Itoophiyaa Malaakuu Allaban murteen US waraana dinagdee biyyattii irratti baname agarsiisaa jechuu isaanii FBC'n gabaaseera. Hirphaa Gammachuu gabaasa qaba. Itiyoophiyaan alattis biyyoonni biroo lama, Geenii fi Maaliinis, sababa fonqolcha mootummaa humnoonni waraanaa isaanii raawwataniin carraa AGOA keessaa guutumaan haqamuu Waayit Haawus ibseera. Jalqaba Sadaasa darbee Ameerikaan biyyoonni sadan carraa daldalaa qaraxarraa bilisaa kana argachuudhaaf ulaagaa barbaachisu hin guunne jechuun guyyoota 60 keessatti akka fooyyessaniif akeekkachiistee yeroof faayidaa AGOA akka hin argannes haqxee turte. Itiyoophiyaan faayidaa kana akka hin arganne kan haqamte waraana kaaba Itiyoophiyaatti adeemaa jiruun walqabatee sarbamoota mirgoota namoomaa raawwatamaniin ta'uu labsiin pireezidantii Baayiden raggaasisan ni mul'isa. Sadaasa darbee as miseensota koongirensii dabalatee namoonni hedduun Ameerikaan murtee Itiyoophiyaa AGOA keessaa haquu irra deebiin akka ilaaltu gaafataa turan. Mootummaan Itiyoophiyaas murtee Yuunaayitid Isteetsi sagantaa AGOA keessaa Itiyoophiyaa haquudhaaf fudhate kanaan baay'ee gadduun murtee kana akka kaastuu fi carraaqqii Itiyoophiyaan nagaa buusuudhaaf seera kabachiisuudhaaf taasistu akka deeggarus gaafatee ture. Itiyoophiyaan carraa daldalaa qaraxarraa bilisaa kanatti fayyadamuun oomishaalee gara gabaa Ameerikaatti erguudhaan sharafa alaa waggaatti hanga doolaara miiliyoona 100 argachaa akka turte ragaaleen ni mul'isu. Dabalataan AGOAn Itiyoophiyaa keessatti namoota 100,000 oliif carraa hojii uumee akka tures ni himama. Yuunaayitid Isteet qaamoleen waraana kaaba Itiyoophiyaatti gaggeeffamaa jiru keessatti hirmaatan akka waliigaluun dhukaasa dhaaban irra deebistee gaafachaa kan turte yoo ta'u, namoota lola kana keessatti gahee qabu jetturras uggura viizaa kaa'uun ishee ni yaadatama. Ajjeechaa weellisaa Hacaaluu Hundeessaan kanneen shakkaman afur keessaa tokko kan taate Laamroot Kamaal bilisaan akka baatu manni murtii olaanaa federaalaa har'a waaree booda murteesse. Guyyaa rukutame birmannaa hin waamne jechuun isa himatamte irratti manni murtii hidhaa baatii 3 mureera. Haa ta'u malee erga qabamtee eegalee waggaa tokko caalaa mana hidhaa waan turteef akka bilisa baatu manni murtii ajaje. Biraanuu Gammachuu adeemsa murtichaa akkasiin nuuf dhiyeessa. Laamroot Kamaal wayita ajjechaan artistichaa raawwatetti lubbuu isaa baraaruuf tumsuurraa dhibaa'ummaa agarsiisuu isheetiin jedhame kun kan irratti murtaa'e. Kanaan dura abbaan alangaa Laamroot Kamaal michuu ishee yeroof to'annaa jala hin oollerraa ergama fudhattee artist Hacaaluu gara iddoo itti ajjeefamee fudhattee deemuun akka inni ajjeefamu haala mijeessiteerti jechuun ture abbaan alangaa mana murtii olaanaa federaalaatti kan himate. Manni murtichaas Guraandhala 25 bara 2021 Laamroot Kamaal ajjechaan artist Hacaaluu akka raawwatamuuf ga'ee haala mijeessuu baachuu ishee kan agarsiisu ragaaleen namootaas ta'e sanadaa akka hin dhiyaanne himuun bilisaan akka gadhiifamtu murteessee ture. Haa ta'u malee, abbaan alangaa murtee kana mormuun mana murtii waliigalaa federaalaatti oliyyatee ture. Mana murtii waliigalaa federaalaatti dhaddachi oliyyannoo lammaffaas ragaaleen Laamroot Kamaal ga'ee haala mijeessuu baachuu ishee agarsiisu akka hin dhiyaanne himee ture. Haa ta'u malee, murtee manni murtii jalaa bilisaan yaa gadhiifamtu jechuun murteesse haquun dhimmi ishee seera yakkaa bara 1996 bahe keewwata 575 muraa 1n akka ilaalamu jechuun gara mana murtii jalaatti deebise. Keewwanni kun namni kamuu bifa ofiisaa irrattis ta'e nama biraa irratti balaa hin qaqqabsiifneen nama lubbuunsaa, namummaa yookiin fayyummaa isaa irratti miidhaan qaqqabuu danda'u gargaaruu osoo danda'u gargaaru yoo dhabe hidhaa ji'oota 6 hin caalle akka adabu hima. Laamroot Kamaal himata kanarratti ragaa ittisaa waan hin dhiyeeffanneef manni murtii olaanaa federaalaa ramaddii Lidataa dhaddachi farra shororkaa fi dhimma heera lammaffaa kaleessa Mudde 23 bara 2021 balleessaa raawwachuu ishee murteesseera. Abbaan alangaa gochichi gara jabinaa fi halkan raawwatamuusaa akka yaada adabbii cimsuutti akka qabamuuf kan dhiyeeffate ta'us manni murtichaa garuu kuffiseera. Dhuma irrattis dhaddachichi beellama har'aatiin Laamroot Kamaal irratti hidhaa ji'oota 3 murteesse. Laamroot Kamaal waggaa tokkoo fi ji'oota 5f hidhaarraa kan turte ta'uu fi yeroo irratti murtaa'een ol hidhaarra waan turteefis har'uma akka gadhiifamtu manni murtichaa ajajeera. Kana dura manni murtii weellisaa Hacaaluu Hundeessaa irratti kallattiidhaan dhukaasuun kan himatame Xilaahun Yaamii hidhaa cimaa umurii guutuutiin akka adabamu itti murtaa'eera. Himatamaa lammaffaa kan ture Kabbada Gammachuu hidhaa cimaa waggaa 18 yoo adabamu, himatamaa sadaffaa kan ture Abdii Alamaayyoo ammoo hidhaa salphaa ji'a 6 irratti murtaa'uun ni yaadatama. Sagantaa BBC Afaan Oromoo caqasaa jirtu. Oduuwwan gaggabaaboon isinitti himaa. Itoophiyaatti namoonni miiliyoona 22 deeggarsa namoomaa barbaadu jedhe dhaabbanni mootummoota gamtoomanii. Kutaalee Itoophiyaa hedduu keessatti lakkoofsi namoota deeggarsa namoomaa barbaadanii akkaan dabalaa jiraachuu dhaabbatichatti waajjira olaanaa dhimma deeggarsa namoomaatu beeksise. TV'n foddaa isaarraa buna nyaata dhamdhaman Jaappaan keessatti hojjetame. Akka gabaasa Rooyitersitti meeshaan akka fuullee yookiin pilaastikii hygienic film jedhamu foddaa TV irratti erga maxxanfame booda arraabaan foddicha arraabuun dhandhamu. Karaa TV kanaa namni akka dhandhama sooratu fedhee argatuuf TVchi meeshaalee 10 waliin wal qabsiifameera. Oduu nuttan ce'a. Tibbana lakkoofsi namoota Itoophiyaatti koronaa vaayirasiin qabamanii haalaan dabalaa jira. Qorannoo guyyaa kamisaa taasifameen namoota 13,000 ol qorataman keessaa gara 4000tti kan siqan irratti vaayirasichi irratti argamu Ministeerri Fayyaa Itoophiyaa ibseera. Dhimma kana kan gaafanne Ministeerri Deetaan Ministeera Fayyaa Itoophiyaa Dr. Darajjee Dhugumaa haala yaaddeessaa jedhamuun tatamsa'inni haalaan dabaluu himu. ያለፈውን አንድ ሳምንት ለብቻው ለይተን ስናይ ኬዞች በጣም በከፍተኛ ሁኔታ የመጨመር Torban darbe qofa adda baasnee gaafa laallu lakkoofsi namoota qabamanii dabaluu agarsiisa. Torban darbe kanneen qorataman keessaa 3% qofa irratti ture koronaa vaayirasiin kan argame. Gabaasuma kaleessa qofaa gaafa ilaallu garuu kanneen qorataman keessaa 28% vaayirasichi irratti argamuu mul'isa. Torban darbe keessaa namoota 53,000 ol qoranne namoonni 8,500 ta'an poozitivii ta'aniiru. Namoonni 34 du'aniiru. 400 ol kan ta'an ammoo yaala atattamaa barbaadu. Tatamsa'inni vaayirasii kanaa haala yaaddessaa ta'een dabalaa jira. Biyya keenya keessatti marsaan afuraffaa tatamsa'ina vaayirasichaa jalqabaa akka jiru ni beekama. Gosti koovidii Omikroon jedhamuu fi biyyoota birootti mul'ate biyya keenyattis sadarkaa mul'achuu danda'uun mallattooleen isaa mul'achaa jiru. Tatamsa'inni sadarkaa yaaddessaa irra ga'e mul'achaa jira. ስለዚህ አስጊ ደረጃ ላይ በጣም ከፍተኛ መጨመር እየታየ እንደሆነ አይተናል። Gosti Covid Omikroon jedhamuu fi teellana Afrikaa Kibbaatti jalqaba argame biyyoota addunyaa hedduutti mul'ateera. Qorattoonni UK namoota utaalloo yookiin immoo qufaa qaban keessaa walakkaan kan Covidiin qabaman ta'uu malu jechuun akeekkachiisaniiru. Gosti kun biyya ollaa Itoophiyaa taate Keeniyaatti dabalatee biyyoota Afrikaa kaanittis mul'ateera. Itoophiyaa keessa gidduu kana namoonni qufaan itti hammaatu ibsaa jiru. Omikroon Itoophiyaa seeneeraa jennee kan gaafanne Dooktar Darajjee Dhugumaa deebii kana kennan. በህብረተሰብ ጤና ኢንስቲትዩት ከተለያየ ቦታ ሰብስቦ ናሙናውን እየመረመረ ይገኛል። እንግዲህ ምልክቶቹ በአጠቃላይ Inistituutiin Eegumsa Fayyaa Hawaasaa Itiyoophiyaa bakkeewwan garaagaraatti saamuda fudhatee qorataa jira. Tatamsa'inni dabaluu akkasumas lakkoofsi namoota du'anii dabaluu Omikroon akka jiru agarsiisa. Haa ta'u malee, qorannoo taasisnee saamuda fudhannee hanga mirkaneessinetti ifatti jira jedhanii dubbachuun ni ulfaata. Amma qorannoo irra jirra. በአጠቃላይ ለማህበረሰባችን እና ለሁሉም ለሚዲያዎቻችን ይፋ እናደርጋለን። አሁን ግን ጥናት ላይ ነው ያለው። Tatamsa'ina gosa koronaa vaayirasii to'achuuf namoonni talaallii akka fudhatan gorfama. Ammaatti Itoophiyaa keessa namoonni miiliyoona 9 ol talaallii argachuu Ministeerri Fayyaa Itoophiyaa ibseera. Kunneen fedhii irratti hundaa'ee kanneen talaallii fudhatanidha. Ta'us ammallee hubannoon namni waa'ee talaallichaa qabu ilaalamuu qabaa jedhu Dr. Darajjeen. Fuula duratti akka karooraatti ogeeyyiin fayyaa talaallicha hin fudhanne akka hojii hin seenne yookiin halkan bulanii akka hin dalagne dhorkuuf ministeerichi yaada akka qabu Dr. Darajjeen BBCtti himaniiru. Naannoo Oromiyaa keessatti malaammaltummaan sadarkaa hammaatarra ga'uu Koomishinarri Farra Malaammaltummaa Naannoo Oromiyaa Obbo Hussein Usmaan tibbana miidiyaalee biyya keessaaf himaniiru. Dhimmi malaammaltummaa sadarkaa biyyaattuu rakkoo irra deddeebiin ka'u ta'us furmaata hin arganne jedhu kanneen bulchiinsa uummataa keessa dalagan. Qorannoo koomishinichaa booda mootummaa naannoo Oromiyaa garee dhimma kana hordofuu hundeessuu isaa beeksiseera. Tibbana guyyaa farra malaammaltummaa sadarkaa naannootti kabajame irratti qorannoo koomishinichi taasise irratti Koomishinara Itti Aantuu Koomishinii Farra Malaammaltummaa Naannoo Oromiyaa Addee Abbaayinash Tafarraa gaafadheera. Qo'annoon kun kan inni argisiisu kenniinsi tajaajilaa kennamaa jiru rakkoo keessa jiraachuu, iddoo adda addaatti nama deddeebisuu, naannoo Finfinnee kana irratti kan qo'annoo kana geggeessine manneen hojii mootummaa irra deemame, mana hojii waliin irratti walii galameeti jechuudha kan geggeeffame. Akka Oromiyaatti amma malaammaltummaan sadarkaa hangamii irra jira jechuu dandeenya? Akka ekspertii tokkottis maal nuun jechuu dandeessu? Malaammaltummaan sadarkaa maalii irra jira jenneen qoranne nuti amma kan jiru sana qo'anne jechuudha. Haa ta'u garuu federaalli waa'ee malaammaltummaan sadarkaa maalii irra jiru jedhu kana qoratee jira jechuudha. Kanaaf inni federaalli bara kana qorate malaammaltummaan sadaffaa irra jiraachuudha kan agarsiisu. Inni tokkoffaan qaala'insa jireenyaa, inni lammaffaan hojii dhabummaa, inni sadaffaa malaammaltummaa jedheeti qo'atee jira. Corruption survey kan jedhamu gaggeessuuf qophii irra jira jechuudha amma yeroo ammaa kana akka Oromiyaatti, akka kan keenyaatti. Dameewwan kam irratti rakkoon kun hammaate? Qo'annoo keenya ammaatiin kan adda ba'e, kan amma waa'ee kenniinsa tajaajilaatiin kaafne, kanneen akka humna ibsaa, waajjira lafaa, isaan kana kanaan rakkoon akka jiru jechuudha. Akka rakkoon jiru mana qopheessaa bulchiinsota magaalaa keessaa waajjiroota akka akkasii kanarra deemamee qo'annoo namaa kun gaggeeffame rakkoo qabu hawaasni kaasee deddeebii waggaa dheeraa akka deddeebi'an, kenniinsi tajaajilaa kennamaa jiru akka sirrii hin taane lafa kaa'amee jira jechuudha. Erga rakkoosaa bartanii, erga hawaasnitti himee, kutannoon keessan hangamii? Lammatammoo qaama hooggansa siyaasaarraa hangam wala badhasin? Koomishiniin naamusaa farra malaammaltummaa yeroo ammaa ittisa akka malaammaltummaa qofa hojjetaa jira nuti. Hin himannuu, hin qorannuu, adabsiisaa hin jirru jechuudha. Himachuun gara waajjira abbaa alangaa kan naqe ta'uusaa, qorachuun gara waajjira poolisii kan jiru ta'uusaati jechuudha. Nuti ittisa irratti hojjenna. Ittisa irratti immoo barnoota kennuudhaan, qo'annoo gaggabaabaa fi qo'annoo dheeraa gaggeessuudhaan hojimaata badaa fi malaammaltummaa manneen hojii mootummaa keessatti akka hin babal'anne taasifna jechuudha. Kanarratti immoo kutannoo.